Surree dhoo godhattee nyittu dhisi. Isheenuu beekkatti. Eeggatti surree lachiisitti dhooti. Lukoolee fufuutiin. Yaa farda daama. Anchi fuuldura maaltu jira surree irra jira rabbi. Ganni Surree intaloo surree jaartii arabaa. intaloo waa turraararraa moo maatu surree dhiibasa. Aayila. Maaltu irraa gurbaa jaararra. Saree. Dhugaa rabbi kiyyaati ispoortii dalagaa. Ara ምንም የለም ምንም የለም አባቴ። Surree dhugaa rabbi ati akkas hin godhin salphina gaafa tokko surree wayitaatti ol fuudhatiin sitti dhooti wallaahi. Wala kaloo. Bala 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 duffadhu bara. እኔ Inshaallah luuti wayitaatti. Ganni. አንቺ ሱሪ ከፊት ለፊት ይንጠለጠላል። Wallaahi ምንድን ነው takka ያለው walitti hin ነገሩ? jirtu biyya walitti hin jirtu akka. Surree magluuba uffattee taa'i ganni. Gara duubaa afoo deebistee uffattee. ani surreen kiyya hin citu saroota hin citu hin yaadin ani surreen kiyya. Jechuudha maqa. ናፊያትን ገርሺ ገኒ ናፊያትን አስገቢ። Essa essa intala ኢንታ ኮቴን ካዘኝ በቃ ጎፍታ miti. essa essa abboo lukatee achitti ola saqalee ola hambisu. Goobasiidha dhugaa. Hin galuu hin galee naaf yaadin. Tamma akkana tamma jara keenya tamma miila akkana goote tun ijaarsa fuutee qolomata gubbaa kaa'u malee maal ta'u. Boonaa mee laali. Mee laali boonaa mee laali. Wuxxeetii luka ol fuudhu laali bee. Shoof! Kalaa gadi ganni ati dhugatti dubrummaa qabda akkam hin beeksifti. Durbummaa orjinaaliin qaba dhugaa rabbii gooftaa. I am dingle. Dingiliidha harree akka itti akka lukatti ol fuutu argaa hin jiru maa. Gaafa waan inni nuun jechaa ture gaafa san nu arrabsinu nu arrabsaa turtan isin warri amantaa musliimaa. Singee eegnoo hixaan keenya singee lakkii gaafa jennu gaafa san otoo gaafa san mucattii tana koo akka ishee kute har'a gadi ba'ee isin hin tuqu ture. Borus immoo hin oolu borus dhufee himtu hin biraatis nutti afaan banu. Kanaafuu keessattuu Oromoo keessaa afaan isaa xaragachuun ammaan booda hafuu qaba jechuudha. Loggomachuu qaba. Loggomachuu qaba. Ilmi Oromoo intalli Oromoo ammaan booda gadi baatee amantaa namaa tuquu hin qabdu. Waan Oromooti yoo walitti mataa fi dubbachuu hin qabdu. Adabadhu amantaa kee hordofi. Waan itti amantutti hordofi. Anaa jettu muka boci mukatti hordofi. Anaa jettu akaa fidi akaatti buli. Garuu waan uummata Oromoo mataa walitti borjaajessuuf fidi. Hin fidii waan uummata Oromoo mataa walitti diru. Argan maal argan kinoo kaa kinoo sadarkaa aga kana sadarkaa kanaatirra ga'ee jechuudha. Haga baandiraan gubachuu geessee jechuudha. Baandiraan har'a gubate tun baandiraa dhiigni ilmaan Oromoo itti dhangala'ee itti du'ee ha wayyaaneen qoloxiitti aalaandi isinan xalaxalte bara balaa baandiraa kanaatiin rabbi wayyaanee isa isinitti haa deebisu inshaallah. Wayyaanee sun isinitti haa deebitu dhugaa. Gooftaan Oromoo wayyaaneedha dhugaa rabbi. Hin dagattammoo? Hin dagattammoo? Ati Oonag jedhamee ati aboo jedhamee baandiraa isinitti rarra'aa ture miti qoloxii keessanitti ammallee rabbi waan akkasii isinitti haa deebisu uummata Oromoo kana nagaan jaallattu waan ta'eef. Uummata nagaan jaallanne uummata burjaajjii malee nagaan jaallanne. Nama hin tuqna amantaa namaa. Gizee hundammoo amantaa gizeen hundammoo ajandaa amantaa kana kan fidu hin beekne eenyu akka ta'e. Gizee hunda waa'ee amantaa kana kan gadi ba'ee dubbatu. Nuti gizuma hunda gizee sun fiddanii too nu tuttuqxan nuti iyyuu qabnaa gadi baane. Nageenya barbaanna nuti. Intee hin qalladanii gurbaa. Sadeen sadee jiraan jaallattus jibbitus gaafa amantaa kiyya irratti dhuftanii faannoo wajjin I am faannoo isin jedhaa yoo amantaa kiyya harka tuqnaan dhuftee. I am faannoo isin jedha. Faannoo kun amma nurra dhaabatee dhiigalmaan Oromoo lolaasaa jiru kana wajjin tokko ta'anii gaafa isin amantaa kiyya tuqxan Oromoo. Hin tuqina amantaa. Sii dhiisa sitti fakkaate. Oromummaan amantaa oliidha tokko siila dhufe nan dhaggeeffadha. Akkas jechuu jira. Isaan warri Oromummaan amantaadhaa ol jedhan kun yaa ta'uuf yoo ta'eef ani amantaa kiyya gaafa na harkaa tuqxan faannoo wajjin hidhadhala rasaasa qabadhee tan faannoo wajjin itti dhukaasala. Hin tuqina amantaa. Kalaas no more amantaa tuqu. Daawon daawon nama amantaa tuqu. Morma kutaa nama amantaa tuqu. Galatoomii anillee bahuuttan jira ulfaadhu akka jirtu yaa tiksu. Jabaadha. Liji Yaared irratti baradha. Liji Yaared irratti biradha. Qilinxoo gashinii nutoo qilinxoo irra barama. Isirratti biradha baay'izoo. Qosti hin jiru abaddaadhaan haadha raa'u. Biqee haadha keessanii. Ati Araba, ati Israa'el lamaan jette ante. Shuxi. Eenyuun galchame? Ayyaantuu nama galchame. Mazimuu jalan qabu kana naaf kennita. Tap tap godha. Yaa waliyyii haqa, yaa waliyyii haqa, rabbitti nuu dhaqa, rabbi nama galche anchi silkiin kiyyaan lagee nama galche. Mulee tarsiisinyaa. Aboo Oromoo King jedhu kana block narraa godhi shuxi. Oromoo King jettee jala deemtee immoo nama arrabsiti saree. Minna block አድርጊ wallahi block አድርጊ haadha raa'u. Amma bar warri amma mana yoo kaleessa bataskaana sooddo. አንቺ ወደዛ ሂጂ። Intalo afaan Ramadaanaatiin jira. Afaan Ramadaanaatiin jira. Onnaan nurraa achi qabi. Hojjettu. Laa ilaa illa. Allahu akbar. Dhugaa kan Inshallah wayita isin akka taate surreen achiin hin dhootu ture inshallah. Surree dhoo godhattee jirtu dhis. Ishee nu beektu. Akkatti surreen achiin sitti dhooti. Luqoolee fuudhee. Yaa farda daama. አንቺ fuuldura maaltu jira surree irra jira rabbi. Ganni Surree Intalo. Surree jaartii arabaa. Intalo waa turraararraa moo maatu surree dhiibasa. Laa ilaa. Maaltu irraa gurbaa jaararraa saree. Dhugaa rabbi keessatti ispoortii dalagaa. ኧረ ምንም የለም ምንም የለም አባቴ። Surree dhugaa rabbi ati akkas hin godhin salphina gaafa tokko surree wayitaatti ol fuudheetiin sitti dhooti wallaahi. Wala kaloo. Bala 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 duffadhu bara. እኔ Inshallah luti wayitaatti. Ganni. አንቺ ሱሪ ከፊት ለፊት ይንጠለጠላል። Wallaahi takka walitti hin jirtu walitti hin jirtu akka. Surree magluuba uffattee taa'ii ganni gara duubaa afoo deebistee uffattee. Ani surreen kiyya hin citu saroota hin citu yaadin ani surreen kiyya. Jechuudha mala. ናፍያትን ገርሺ ገኒ ናፍያትን አስገቢ። Essa. Essa. Isala. Inta kotteen kaasin maqaa gooftaa miti. Essa. Essa. Abboo lukatee achitti ola saqalee ola hambisu. Goobasiidha dhugaa. Hin galuu hin galee naaf yaadin. Tamma akkana tamma jara keenya tamma miila akkana goote tun ijaarsa fuutee qolomata gubbaa kaa'u malee maal ta'u. Boonaa mee laali. Mee laali boonaa mee laali. Wuxxeetii luka ol fuudhu laali bee. Shoof. Kalaas ati ganni ati dhugatti dubrummaa qabda akkam hin beeksifti. Durbummaa original qaba dhugaa rabbi gooftaa. I am ድንግል. Dingiliidha harree akka lukatti ol fuutu argaa hin jiru maa. Namni durbummaa qabu luka ol fuudhu jedhanii bar sirbaa saree. Durummaa keessaa yoo tante tun ilkaan qabdi akkam. Hojjaan buqqaatu walitti ciniinnattee hafti. Waan laata. Baqara. Hin biqileechaa jirti. Shaarbii sana bittee dhuganne. Surreen akka gadi hin deemne. Dugda hidhu shaarbii sana. አንቺ ረዥም ነሽ እንዴ? ለካ ጉቶ ሲሳውን ture. Intaloon harma qofa qabdi malee adabbaadhaan hin qabdu. Ati bakkuma hunda laalta. ምን አባቷ የታለ አውቄ ደባ? የምታየኝ አንተ? Milishaa dhiyoo leenjifnee Yoo yaa Rabbi. Fuulduraaf jaalatti si godhu barbaadna. gadi Saawudii jira. Erga goote shurraabii gurraacha kana ofirraa baasi. Ah, Gudii sadii. maal jedhee? Ijoollee qalbii hin cabsiini ijoollee hara galfachiisi kaa. Akkam godhe? እንዴት አድርጌ Hola maal ramadaanamti dubbiin maal taate? Maa ramadaana yoo taate ispoortii uffataan dalaganii uffata baafatanii dalagan. Kuni maan ramadaana beeka kiyyaan mataa dhagaa miseenjaraan bara xiqqachaa bula taree. Baaburee fidi mee baaburee argadhu kottu mee. Kottu waan arganne hojjaan qoodamna. Maal argatta kolkollee bonni didde. Yaa bara yaa bara yaa bara yaa balaan buutee namni akka malee argata. ወዳችኋለሁ የኔ ቆንጆች፣ የኔ ላብላብ፣ የኔ ፍቅር ፍቅር ኦሮሞትዬ ሰሬትዬ ቡችላቱ ነው ረቢና ጋሰንጣ ያ ኦሮሞ ያ ገል ያ ይሁን ያ ኦሮሞ የተጠሩ ያ ላራሴ ያ ኦሮሞትዬ ያ ሰሬ ወንትዬ ያ ቡችሎትዬ ወዳችኋለሁ። Siyaa oddu abbo. Isinin jaalladha oromootiyye. Addaan galle yaa furrii addaan galle yaa furrii too jedhe. Galli Baaburee. Addaan galle sooma kiyyaana qaata jala taa'ee wallaahi billaahi qaata jala taa'ee wanni ta'a. Kottu bu'i kottu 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 bu'i baaburee kottu bu'i kottu bu'i soomaa cabsitu sin galle kottu bu'i. No no dhiisi dhiisi bannaati mataa waliin jedha wallaahi nan tuqin abbu Bu'i kottu boona bu'i bu'i wasbisu bu'i waslaatta soomaa cabsitu sin seessifne. Maa siyaa bona siyaa Maa sooma cabseeraan nagartuu gurbaan kan ni yaabadee jira biloo godhaa soomni isaa akka lafa baduun barbaadu. Galgala biloo irraa eegi. Deemni abboon laaliini. Wal erga tarii tana ballee. Amma hoos takakkalamte kun. Abbo abbo abbo. Hayi baabure. Addaan galle yaaba. Keessumaa nama baasta. Kut bakara. Munditeera irraa Kan ta'e. Akka inni nama hin baasne. Jalqabaan as seensisee bara. Maal godha mucaan sooma jabsaa jira. Jala kanaa taa'u. Naaburee deebisee naaburee dha wanyi naaburee dha boo naabutee dha namtichi maqaan isaa deebisee galchi. Naa buteedha naa butee naa butee. Naa buteedha. Gashi gurra. Naa butee yaa Warri naa mudee tara butee. Naati boonaa dhiisi rabbi jee fataa jedha ganni waliin wallaahi lazi. Das na jetti barbannaa dumbusheen akkanaa tun. Kottu bu'i kottu bu'i kottu bu'i dhageeffadhu baaburee ati qajeeltee teette moo qajeeltee hin teettu? Us jedhe. Bakara. Wallahi boona situ sirreeffate qabattoodha buusin argita umuree kun sirraafate. Tambo waan irraa mudeetara waan irraa buutani wallaahi gabbu'ee tuttoon kana sirra guba. Wallaahi billaahi irraa fuudhu modeetara miti Abdulhaaboo isaatu irraa muriiti wanni arabaatitti garga duree naa nyaattu. Astaghfirullah. Amma ani kan kaffaaloo tan irraa mura Itoophiyaa gaafan galu. Kan kaffaaloo mureeta siidaa isin gumaa keessa isin baasa uummata musliimaa. Kaffaaloo Hin irraa qabu muree. barka kaffaaloon bara ofirraa hin qabu gixxim gixximi osoo danda'e jaartiin isaatu jalaan baddu hin danda'u barchoominni. Waan amma firee baaqelaa takka hin qaban bakka kaffaaloo. Amma firee baaqelaa. Haga firee baaqelaatu Amma hin jechu. Unuun kaffaaloo. Irraa mureeta siidaa irraa mureeta siidaa naa ijaarsan uummata musliimaa inshaallah. Waa'ee godhaa kaffaaloo irratti mura.